Presidenti mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee qondaaltonni olaanoo naannoo Oromiyaa fi qaamoleen nageenyaa hawaasa godina Wallagga Bahaa fi magaalaa Naqamtee waliin mari'ataniiru. Kantiibaan magaalaa Naqamtee obbo Toleeraa Raggaasaa akka godina Wallagga Bahaa fi magaalaa Naqamteetti hojiiwwan gama misoomaa, dinagdee fi hawaasummaatiin hojjetaman keessatti bu'aalee gurguddoon galmaa'uu himanii rakkoo nageenya godinichaa mudate hiikuun nageenyi waara akka dhufuuf qindoominaan hojjetamuu qaba jedhan. Baga nagaadhaan magaalaa Naqamtee gidduu gala daldalaa bulchiinsaa fi handhuura Wallaggaa kan taate magaalaa jaallatamtuu guddoo lixa Oromiyaa baga nagaan dhuftanii anaa dhufuun isiniin jedha. Madda qabeenya uumamaa guddoo kan taate lixi Oromiyaa dukkaa namaa keessa akka isheen turte hin dagatamu. Jijjiirama asitti mootummaan naannoo Oromiyaa keessattuu kutannoo guddaadhaan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa akkasumas mootummaan federaalaa dhiyeeffannoo mootummaan godinaa fi magaalaa keenyaaf taasisee jiruun qaamolee nageenyaa bira dhaabbannee diina madda hiyyummaa uummata keenyaa ta'e akka hin deebine takkaa akka cabuuf wal cina dhaabannee hojjechuudhaan hojii oomishaa fi misoomaa keenyatti akka deebinu dhaama. Bulchiisni mootummaa naannoo Oromiyaas rakkoowwan hawaas dinagdee naannoo keenya jiru gidduu galeessa godhachuudhaan xiyyeeffannoo cimaatti gochuun hamma dhumaatti deeggarsa barbaachisaa ta'e akka nuu godhan jechaa waltajjiin keenya waltajjii nagaa haa ta'u. Barreeffamni ka'umsa mariif ta'u dhimmoota misoomaa, nageenyaa fi hawaasaa irratti xiyyeeffate dhiyaate irratti mari'atameera. Hirmaattonni marichaas rakkooleen nageenyaa, buqqaatii, bu'uuraalee misoomaa fi qaala'insa gabaa godinicha keessatti mul'atan furuudhaaf araarri kaabatti taasifame naannichattis hojiirra akka oolu gaafatanii misoomni sababa rakkoo nageenyaatiin adda citee ture akka itti fufuuf mootummaa gaafataniiru. Hidhata nageenyaa kana qabaatee kan nageenyaa tasgabbii dhabu. Kan nageenya booressu kuni yoo jiraate shakkitanii wanti qeeqamu jiraate jennaan yoo nu biraa qulqullaa'e malee caakkaa keessa deemuun badaa nun fayyadu. Maaliif uummanni keenya gidirfama otoo mootummaan jiruu otoo nageenyi biyya kana geggeessu jiruu waan jedhu sana yoo irratti xiyyeeffattanii nageenyi kun tasgabbaa. Kan biyya balleessuu fi kan lammii ajjeessuuf kan lammii qaluu fi sodaan barbaachisu attamittiin qolannee nageenyatti deemina kan jedhu yoo kaafame gaarii ta'a. Lamin kan argee an kanan argee lafa waan abbaa keessanii naqinaa yaa ijoollee koo jettee yaartiin jedhani. Sirriidha. Namni keenya koo waan argeera akka macallisee taa'uun. Namni koo hojii keessan jiru. Otoo nageenyi jiraate humni laga taa'ee akka ittiin uummata gidirsaa jiru kun humna nageenyaati. Humna misoomaati. Kanaafuu misoomni nuti hawwinu kun misoomni nuti dheebonnu kun akkamiin lafa qabata? Dubartoonni ulfii saba kanaatiin kan irratti du'aa turanii waan ittiin mana yaalaa hospitaala Arjoo ga'an hin qabanii rakkoo gurguddaa nurra ga'a ture. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa yaada kennaniin piroojektiiwwan godinichatti sababa rakkoo nageenyaan dhaabbatan yeroo gabaabaa keessatti kan jalqabu ta'u ibsanii rakkoolee nageenyaa lixa Oromiyaa fi iddoo garaagaraa jiru araaraan hiikuudhaaf ammas qaamni nagaa barbaadu yoo dhufe karaa nagaatiin furuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa qophii ta'uusaa himaniiru. Siyaasni Oromoo karaa nagaatiin mariidhaan tooftaa qabsoo nagaatiin kan injifannuu fide. Ammaan booda siyaasni Oromoo bu'aa barbaadamu Itoophiyaadhaafis Oromoodhaafis fidaa kan deemu karaa nagaatiin yoo qabsaa'e qofadha. Karaa nagaatiin yoo deeme qofadha. Kanaaf amma kan humni hidhatee kallattii adda addaatiin Oromiyaa keessatti socho'ee miidhaa ammana hin jedhamne dhaqqabsise kun hundaa ol kan miidhe uummata Oromooti. Kan miidhe siyaasa Oromooti. Kan miidhe dinagdee Oromooti. Kan dhangalees dhiiga keenya gama hundaanu. Kanaaf kun karaa nagaatti akka dhufu gochuun dhimma murteessaadha jechaadha. Mootummaan dirqama olaantummaa seeraa kabachiisuu qaba. Isa cimsinee itti fufna. Garuu nagaadhaan qaama dhufuu barbaadu kamiyyuu faana mootummaan nagaadhaan dubbatee xumuruudhaaf araaraan dubbii hunda hiikuudhaaf qophaa'a. Kanaafuu har'aas lafa kanarraa Wallaggarraa ergaa tokko dabarsinaaf.
qaama hidhate bosona jiru kamiyyu koottaa qe'ee keessanitti nagaadhaan galaa isin hin jenna. Asarra wallaggarra naqamteerra waamicha isiniif dhiyeessina jechuudha. Itti gaafataman waajjira paartii badhaadhina damee Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaa gama isaaniitiin mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo nageenyaa qaamolee adda addaatiin uummata godinicha irratti raawwatamu maqsuuf yeroo kamuu caalaa xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jira jedhaniiru. Yeroo Oromoon waggaa dheeraa wareegama hadhaa kaffalee darbaa dabarsaadhaan qabsoo walirraa fuudhee milkaa'ee biyya gaggeessuu eegalutti seenaan biyyattii kun argitee kan hin beekne chaaleenjiiwwan gurguddaa qormaatawwan gurguddaa keessa waliin dabarsine sadarkaa waltajjii amma irra jiru kanattis akka geenyuuf ummanni lixa Oromiyaa ga'ee iddoo kamiinuu bakka bu'uu hin dandeenye raawwateera. Qaama isaa dhabeera, buqqa'eera akkuma jettan. Amamoo godina kana keessatti karaa qabsiisna karaas qabsiisaa jira karaa lamaan jechaadha. Gara tokko maqaa isaatiin kan daldalu rukuta gama biraatti immoo finxaaleeyyiin kaleessa innumtu bishaan kennee maal godhee nama goosese deebisee rukuta jechuudha. Kana waan ta'eef namni galee ba'uudhaaf misooma isaa hojjechuudhaaf rakkoo guddaa keessa waan jiruuf kanaaf xiyyeeffannaa kennanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu kun yoo qabatame. Gaariidha yaadaa jechuudha. Waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Wallagga Bahaatu gabaase